Jimaata galgala gurraan dhalaa 27 bara 2018 akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya. Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshinitti raadiyoo Amaaraarraa sagantaa afaan Oromootiin oduu har'aaf jennee qabannee dhiyaanirraa jalqaba irratti hangafoota isaanii. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawwee Harawaatti guyyaan ayyaana dubartootaa kabajamaa jira. Dhaloota dhufuuf bilisummaa eenyummaa ni dhaalchifna jedhuun bulchaan olaanaa godina Walqaayitti Xagadee Saatit Humaraa obbo Asheetee Damillaa hubachiisan. Dargaggeessa aadaa, duudhaa fi safuu beekee hawaasaa keessatti fakkeenya gaarii ta'e horachuun dirqama seenati jechuun hooggantuun biiroo dargaggoo fi ispoortii naannoo Oromiyaa aadde Roozaa Baay'een dubbatan. Ijaarsa biyyaa saffisiisuuf dhaabbileen hawaasa siivilii dammaqinaan hirmaachuu qabu jedhan sadarkaa ministeera muummee itti aanatti qindeessan giddugala ijaarsa sirna diimokiraasii fi pirezidaantiin itti aanan paartii badhaadhinaa obbo Adamfaara. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waraana Iraaniin booda sirna mootummaa Kuubaa jijjiiruun gaaffii yerootii jedhan kanneen jedhan hangafoota oduu keenyatti odeeffannoo ispoortiis qabanneerraa oduu kan isiniif dhiyeessinu ani Moosaffaa fi Muntaa Rashid turtii kan isin faana taasifnudha. Jalqaba irratti oduulee gaggabaaboo qabannetti ceena. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawwee Harawaatti guyyaan ayyaana dubartootaa kabajamaa jira. Guyyaan ayyaana dubartootaa akka addunyaatti yeroo 115ffaaf akka biyyaatti yeroo 50ffaaf akka naannoo Amaaraatti yeroo 31ffaaf mata duree waggaa 50ffaan sagaleen dubartootaa walqixxummaa fi Itoophiyaa badhaatiif jedhuun aanaa Dawwee Harawaatti kabajamaa jira. Haalli jalqabiinsa ayyaana maarchii 8 kun miidhaa fi hacuuccaa dubartoota irra gahaa tureef mirgi isaanii akka kabajamuuf mormiin ture bara 1913 irraa eegaleef fudhatama waan argateef akka addunyaatti sochii qabsoo hunda galeessaatiin bu'aa dhufee faarsuuf waggaa waggaatti kan kabajamudha. Afayaa'iin mana maree aanaa Dawwee Harawaa Zaharaa Huseen dubartoonni siyaasa keessatti ga'ee isaanii guddisuu fi walqixxummaa koorniyaa cimsuun sirnoota darban keessatti hacuuccaa fi miidhaa gamaa hundaan isaanirra gahaa ture hambisuuf mirgi dubartootaa heeraa fi seeraan ta'e kabajamaa jiraachuu fi hojii ijaarsaa biyyaa keessatti sagaleen isaanii murteessaa akka ta'uuf kan kabajamudha jedhaniiru. Gabaasichi kan qajeelcha koominikeeshinii bulchiinsa sablammii Oromooti. Bulchiinsa magaalaa Baatee namoota 1,320 lafa mana jireenyaa kenne. Bulchiinsi magaalaa Baatee waldaalee 55 miseensota 1,320 qabate lafa hektaara 31 irratti mana jireenyaa kennee jira. Bulchaan olaanaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmad Alii hooggansi haaraa bulchiinsa magaalattii rakkoo uummataa furuuf bu'aa ba'ii hedduu dabarsuu isaaniitiif galateeffataniiru. Magaalaan nuti ijaarru magaalaa bareedduu magaalaa dhaloota dhufuuf ceetu waan ta'eef waldaaleen hundi ulaagaa mana jireenyaa barbaachisu hunda guuttanii magaalaa keessan akka bareechitan jechuun obbo Haimad dhaamaniiru. Kaantibaan bulchiinsa magaalaa Baatee obbo Abduu Haimad lafti mana jireenyaa kenname kun waldaalee 80 gurmaan keessaa waldaa 55f kennamuu ibsaniiru. Waldaalee hafaniif kan baranaa irraa muuxannoo fudhachuun jiraattota mana hin qabne abbaa manaa kan taasisan akka ta'e waadaa galaniiru. Gabaasichi kan waajjira koominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Baateeti. Dhaloota dhufuuf bilisummaa eenyummaa ni dhaalchifna jedhuun bulchaan olaanaa godina Walqaayitti Xagadee Saatit Humaraa obbo Asheetee Damillaa hubachiisan. Naannoo Amaaraa godina Walqaayitti Xagadee Saatit Humaraatti mariin deeggarsa magaalota adda addaatti adeemsifameera. Godina Walqaayitti Xagadee Saatit Humaraa magaalaa Humaraattis qajeelfama boordiin filannoo biyyaalessaa filannoo waliigalaa 7ffaarratti akka hirmaatan ilaalchisee hordofuun hiriirri deeggarsaa uummataa gaggeeffameera. Bulchaan olaanaa godina Walqaayitti Xagadee Saatit Humaraa obbo Asheetee Damillaa hiriiricha irratti ergaa dabarsaniin dhaloota dhufuuf bilisummaa eenyummaa ni dhaalchifna jedhaniiru. Uummanni Walqaayitti Xagadee Saatit Humaraa murtee boordiin filannoo biyyaalessaa filannoo waliigalaa 7ffaa ilaalchisuun ibsa baase galateeffachuun filannoo irratti hirmaachuun mirga heera mootummaati jedhaniiru. Kaantibaan bulchiinsa magaalaa Umaraa Inkwaanaa Muluu murtee haqaa mana maree federeeshinii kan uummanni Amaaraa Walqaayitti Xagadee jaalala haqa qaban filannoo waliigalaa 7ffaa irratti akka hirmaatan dabarse ni dinqisiifannas jedhaniiru.
dargaggeessa aadaa duudhaa fi safuu beekee hawaasa keessatti fakkeenya gaarii ta'e horachuun dirqama seenaati jechuun hooggantuun biiroo dargaggoo fi ispoortii naannoo oromiyaa aadde Roozaa Biyyaan dubbatan. Yaa'iin dargaggoota oromiyaa 5ffaan magaalaa Asallaatti gaggeeffameera. Yaa'ichaan mata duree dhaloota dubbistuu waan dubbatuu fi waan hojjetu beeka jedhu Inistituutii qorannoo fi qo'annoo Oromoo biiroo dargaggoo fi ispoortii oromiyaa bulchiinsa godina Arsii fi bulchiinsa magaalaa Asallaatti waloon qopheesse. Yaa'ichi dargaggoota irratti aadaa dubbisaa gabbisuuf dhimmoota dargaggootaa irratti hayyoota waliin bal'inaan mari'achuu irratti kan xiyyeeffatedha. Pirezidaantiin Yuunivarsiitii Arsii Dr. Fiqaaduu Mitikuu haasaa yaa'icha irratti taasisaniin aadaa guddisa daa'immanii fi aadaa dubbisa gabbisuu irratti hojjechuun murteessaa ta'uus ibsaniiru. Itti aanaan Daayirktara Inistituutii qorannoo fi qo'annoo Oromoo obbo Zinaabuu Asraat Inistituutichi aadaa, seenaa, aartii fi afaan Oromoo qorannoon utubee guddisuun dhaabbilee barnoota olaanoo waliin qorannoowwan 40 qorattoota Inistituutichaan ammoo qorannoowwan 32 hojjechuus ifoomsaniiru. Inistituutichi hundeeffama waggaa 4 guunne keessatti kitaabilee qorannoon deeggaraman 32 maxxansuun fayyadamummaa uummata Oromoo biraan ga'uu eeraniiru. Qorannoo jireenya dargaggootaa jijjiiruu danda'u gaggeeffamaa jiruun bu'aa guddaan argamee jedhan hooggantuun biiroo dargaggoo fi ispoortii oromiyaa aadde Roozaa Bayyaa sagantichaa irratti argamuun haasawaa taasisaniin dargaggeessi aadaa duudhaa fi safuu beekee hawaasaa keessatti fakkeenya gaarii ta'e horachuun dirqama seenaa ta'uu hubachiisaniiru. Dargaggoonni safuu fi safeeffannaa aadaa hojii jijjiiruu sammuun akka gahoomaniif hojii bal'aan hojjetamaa turuu fi hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Hooggantuun biiroo dargaggoo fi ispoortii oromiyaa aadde Roozaa Biyyaa, hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii oromiyaa aadde Jamilaa Simbirruu, itti aanaan Daayirktara Inistituutii qorannoo fi qo'annoo Oromoo obbo Zinaabuu Asraat dabalatee hooggantoonni olaanoon godina Arsii fi bulchiinsa magaalaa Asallaa yaa'icha irratti argamaniiru. Ijaarsa biyyaa saffisiisuuf dhaabbileen hawaasaa siviilii dammaqinaan hirmaachuu qabu jedhan sadarkaa ministeera muummee itti aanaatti qindeessaan giddugala ijaarsa sirna dimokiraasii fi pirezidaantii itti aanaan paartii badhaadhinaa obbo Adamfaaraa. Torbeen dhaabbilee hawaasaa siviilii 5ffaan mata duree of danda'uun nageenya waaraa fi misooma hirmaachisaaf jedhuun gaggeeffameera. Obbo Adamfaaraa wayita kana haasaa taasisaniin mootummaan guddinaa fi badhaadhina biyyaaf gaheen dhaabbilee siviilii olaanaa ta'uu ni hubata jedhaniiru. Waggootan jijjiiramaa darban mootummaa fi dhaabbileen hawaasaa siviilii dhimmoota biyyaalessaa irratti tumsaan hojjechuu akka danda'an hammattoon qindoominaa fi walta'iinsa qophaa'uu yaadachiisaniiru. Naannolee dabalatee fooyyessii seeraa taasisuu fi hojiirra oolchuu ibsuun kunis dhaabbilee siviilii ammayyaawaa bu'aa qabeessaa fi saffisiisaa taasiseeras jedhaniiru. Waggootan darban lakkoofsi dhaabbilee hawaasaa siviilii dachaan dabaluu eeruun wayitaa ammaa lakkoofsi isaanii 8,410 dhaqqabuu himaniiru. Imala badhaadhinaa fi ijaarsa biyyaa saffisiisuu keessatti dhaabbileen hawaasaa siviilii maree biyyaalessaa ce'umsa haqaa filannoo waliigalaa marsaa 7ffaa fi gaaffii hulaa galaanaa dammaqinaan akka hirmaataniif waamicha dhiyeessaniiru. Hanga gurraandhala 28 bara 2018 dhaabbileen hawaasaa siviilii 120 hojiilee isaanii giddugala konveenshinii idil addunyaa addisitti beeksisuu eegalaniiru. Kabajamtoota dhaggeeffattoota Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshinii Raadiyoo Amaaraa sagantaa afaan Oromoorraa oduun keenya ammas akkuma itti fufee jira. Amma immoo gara oduu bal'inaan qabanitti ceena. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Jiilee Dhummuugaa magaalaa Sanbateetti sagantaa iftaaraa tokkummaa fi obbolummaa gaggeeffame. Sagantaa kanarratti jiraattonni fi hooggantoonni bulchiinsa sablammii Oromoo fi godina Shawaa Kaabaa dabalatee hooggantoonni naannoo Affaar godina Hariiraasuu argamaniiru. Gabaasa Suuraa Iddoosaa fi Eebbisee Dassaalii haalattaanuun qindeessiteetti. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Jiilee Dhummuugaa magaalaa Sanbateetti sagantaan iftaara tokkummaa fi obbolummaa gaggeeffame. Sagantaa kana irratti jiraattonnii fi hooggantoonni bulchiinsa sablammii Oromoo godina Shawaa Kaabaa akkasumas naannoo Affaar godina Hariiraasuu irraa walitti dhufuun hirmaataniiru. Bakka bu'oonni uummata ollaa saganticha irratti argamuun amiikoof yaada kennaniin uummanni Amaaraa, Oromoo fi Affaar naannichatti baroota dheeraaf tokkummaan kan jiraatan ammas obbolummaa kana itti fufsiisuuf sagantaa iftaaraa waliin qopheessuu isaanii ibsaniiru. Hariiroon isaa tokkichummaadha fida. Tokkummaa afkee kan jiraama kiristaanii kana keessa jira. Uummanni islaamatii kana keessa jira. Gandu kun gamaa gama nama hundi islaama seen kiristaanii makaa jira. Ammoo adeemsaa keessatti nagahummaadha fida. Nagahummaa gartee walitti hidhiinsa. Tokko ta'u wajjin jiraatuuf isa kana fakkaata. Enya Oromoon Affaar
በሸማግሌም በሃይማኖት አባቶች በእያንዳንዱ ጋር በመሄድ እየፈተን ነው ያለ ነው። ኢዘን ኢሳ ኡመታ ወለትዳ ዳሎቲ ጉደቱ ጄኔሬሽንን ሃራዊ ኩን ከነ አርጌ ቶኩማ ሳጭምስ ቡልቻን ኦላና ጎዲና ሪራሱ አሊማቴ ገመ ኢሳኒን akka jedhanitti uummanni Affaar Amaaraa fi Oromoo baroota dheeraaf waliin akka jiraachaa turan dubbatanii tokkummaan uummataa akka cimuuf waliin ta'uun hojjechaa akka jiraniiraniiru. የተለያዩ ምክንያቶች በግጦሽም sababoota garaagaraatiin walitti bu'insi ni jiraatu. Kana hambisuuf immoo yeroodhaa gara yerootti konfiraasii nageenyaa garaagaraa geggeessuun ni mari'anna. Waqtii kana keessa immoo walitti dhufnee sabaan afaaniin osoo waliin qoodin waliin nyaannee gaafa dhugnu irra caalatti walitti dhufeenya obbolummaa keenya ni cimsa jennee abdanna. በመካከላችን ያለው ወንድማማችነትን ይበልጥ ያስተሳስራል ብለን እንጠብቃለን። bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Ahmed Alii saganticha irratti argamuun haasaa taasisaniin rakkoo nageenyaa kanaan dura mudataa ture furuun obbolummaa dhugaa ijaaruun sagantaan kun tokkummaa keenyaaf murteessaadha jedhaniiru. Anaan jilleedha rakkoowwan kanan duratti mul'ataa turan rakkoo nageenya isaanii furanii obbolummaa dhugaa ijaaruudhaan qawatirraa kaasanii yookaan sagantaa obbolummaa kana ifaati irratti dhaabuudhaan bulchiinsi saba keenya hariiroo walitti dhufeenya uummata keenya waliin qaban waan baay'ee jabeessanii haala kanaan waliin bareedaniif iftaara keenyas waan wajjin kabajaniif guddaa galatoomaa jennaani. Fuula durattis nageenya keenya eeggannee obbolummaa dhugaa keenya utubnee waliin jireenya ollaa keenya waliin qabnu amantaan keenyas qoqqoba keenya waliin akka jiraannu waan nu ammaruuf kanaan akka waliin jiraannu jaalala amma qabnu kana tokkummaa amma qabnu kana akka ittiin fiixaan baafnuu fi nageenya keenya hadaraa jechuun barbaada. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee godina Shawaa Kaabaa obbo Eeliyaas Abbabaa saganticha irratti argamuun uummanni godina Shawaa Kaabaa uummata obbolaa ollaa waliin nagaa mirkaneessuuf qindoominaan hojjechaa akka jiran ibsaniiru. በመካከሉ ያሉ ሁኔታዎች የበለጠ እየጠነከሩ አካባቢው walitti dhufeenyi gidduu keenya jiru cimeetti dhufaa jira. Naannoon keenyas gara nageenyaatti dhufaa jira. Naannoo keenyarra abdii guddaatu jira. Gara nageenya misoomaattis dhufaa jira. Kanaaf immoo hooggantoonni aanota ollaa walitti dhufuun hojii baay'ee hojjechaa jira. Kan bara darbee irra garaagarummaa guddaatu jira. Kun immoo naannichaafis ta'ee aanota ollaa jiraniif nageenya obbolummaa fi tokkummaa keenyaaf sagantaan kun faayidaa guddaa qaba. ሰላም ወንድማማችነት አብሮነት ሁለንተናዊ ብልጽግና ልዩ ጥቅም ያለው ፕሮግራም ነው እያካሄድን ያለነው። lammiilee walitti bu'insaan miidhaman deebisanii dhaabuu fi misoomsuuf xiyyeeffannaan hojjechuun barbaachisaadha jechuun ministeerri dubartootaa fi hawaasummaa ibse. Gamaggamni piroojeektii dubartootaa fi hawaasummaa deebisanii dhaabuu fi misoomsuu adeemsifameera. Ayyalaa Masfin dabalata qaba. walitti bu'insi kaabaa waliigaltee piriitooriyaan xumuramuun naannolee waraanaan buraalee misooma miidhamanii turan hojii deebisanii misoomsuu hojjetamaa jira. Ministeerri dubartootaa fi hawaasummaa fi ministeera mallaqaa deeggarsa baankii daldala idil addunyaa naannoo Amaaraa, Oromiyaa, Tigraay, Affaariif naannolee Beenishaangul Gumuz hojii deebisanii misoomsuu fi dhaabuu keessattummoo saalarratti xiyyeeffatee midhaa gahee gara sadarkaa duraan tureetti deebisuuf piroojeektii waggaa 5 akka lakkoofsa lakkaawwii faranjoota 2022 irraa jalqabee hojjeta. olaa jira. Gamaagama raawwii hojii piroojeektii irratti hirmaattonni argaman bu'aa guddaa argamsiisaa jiraachuu himaniiru. Aanaalee barhaalee adar kunaabaa fi aanaalee addaa hidilaa irratti miidhaa saalaa irra ga'ee fi kutaalee hawaasa miidhaa garaagaraa irra ga'eef hojii deebisanii dhaabuu fi gargaaruun hojii gaarii piroojeektii hojjechaa jirudha. Piroojeektiin kun waggaa 2 ol ta'uuf leenjii fi deeggarsa garaagaraa kennaa kan jirudha. ከዋን ስቶፕ ሴንተር ግንባታ ጋር በተገናኘ ምላሽ በመስጠት ላይ የሚገኝ ነው ማለት ነው። በእኛ ወረዳ በሰሜን ጦርነት በርካታ ችግሮች ደርሰውብናል። አና ኬኛ ኬሰቲ ሰበበ ወሊት ቡኢንሳ ካባን ረኮ ሄዱን ንቁነሜ ጅራ ኬሰቱ ዱበርቶታ ኬኛ ረት ሚዳን ሄዱ ገዬ ጅራ ቀብኝ ሄዱን ከን በርበዳዬ ጅራ ዱበርቶትኒ ቀብኝ ኢሳኒ ዳባ ጅሩ piroojeektiin kun hanga ammaatti miidhamtoota kanaaf leenjii fi deeggarsa garaagaraa kennaa tureera. ጥሩ የሆነ ፊድባክ ነው እኛ ለፕሮጀክቱ ያለን እንደኛ ministeera dubartootaa fi hawaasummaatti itti gaafatamaa piroojeektii deebisanii dhaabuu fi misoomsuu obbo Wandimuu Dutaamoo hojiiwwan hanga ammaa raawwatamaa jiran kan jajjabeeffamudha jedhanii yeroo itti aanutti milkaa'ina caaluuf hirmaannaan hojjechuu barbaachisaas jedhaniiru.
የመልሶ ማልማት ፕሮጀክት በገንዘብ ሚኒስቴርና በሴቶችና ማህበራዊ ጉዳይ ሚኒስቴር የሚተገበረው ፕሮጀክቲ ዴቢሰኒ ሚሶምሱ ፊ ሚኒስቴር ዱበርቶታ ፊ መለቃን kan raawwatamuudha. Waggoottan sadan darban keessatti naannolee 5 keessatti Amaaraa, Affaar, Tigraay, Oromiyaa fi naannoo Beenishaangul Gumuz raawwatamaa tureera. Kaayyoon isaas miidhaa saalaa kutaa hawaasa qaqqabeef deeggarsaa fi deebisanii dhaabuu irratti kan xiyyeeffatedha. Waggoota lamaan ol ta'aniif hanga ammaatti miidhaa saalaa qaqqabeef jajjabeessuu fi deebisanii dhaabuu hojjechaa tureera. የሶሻል ወርክ ፎርሶችን ካፓሲቲ በማድረግ እንዲሁም ደግሞ ኢኮኖሚያዊ አቅም እንዲያጎለብቱ ከማድረግ አንጻር ሰፋፊ ስራዎችን ስንሰራ የነበረው ministeera dubartootaa fi hawaasummaa Dr. Ergogii Tasfaye piroojeektii guutumaan guutuutti Itoophiyaa keessatti karoorfamee kan hojjetamu ta'uu ibsuun miidhaa dubartootaa dhaabsisuun kaayyoo isaa ta'uu ibsaniiru. ትልልቅ ስራዎች ነው የምንሰራው ግን በትዕግስትና በጽናት hojiilee gurguddoodha kan hojjennu garuu obsaa fi ciminaan aarsaa kamuu kaffalaa isaan kun yaada bu'uuraadha. As kan teenye hojii mootummaa waan ta'eef miti. Kan teenye hojii bu'aa qabu hawaasaaf maal hojjechaa jirra. Miidhaa dubartootaa haa dhaabbatu yeroo jennu akkamitti dhaabbachuu qaba. Hojii jedhu warra hojjetutu iddoo kana kan teenye. Kanaafuu itti gaafatamummaa hawaasummaa biyyaalessaa bahuuf waliin hojjechuuf waliigaltee taasifnee qaamolee hojii jalqabnu itti gaafatamummaa guddaa kan qabnu ta'uu hubachuu qabna. አካላት ትልቅ ኃላፊነት ያለብን መሆኑን ልናውቅ ይገባል። መሰረታዊ ጉዳዩ ይሄ ነው። ፕሮጀክቲን ናኖሌ ሻን keessatti tajaajila galma iddoo tokko dubartoota miidhamoo gargaaraa kan jiru ta'uu ibsuun sababa walitti bu'insaan dubartoota miidhaman deebisanii dhaabuu fi gargaaruuf hojjetamaa jiraachuu ibsameera. kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya oduun kun kallattiidhaan kan isiniif darbaa jiru Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshiniitti raadiyoo Amaaraa sagantaa afaan Oromoorraati. Oduun keenyatti fufeera amma immoo oduu biyya alaatti dabarra. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waraana Iraaniin booda sirna mootummaa Kuubaa jijjiiruun gaaffii yerooti jedhan. Bulchiinsi Tiraamp sirna mootummaa Kuubaa jijjiiruuf kan dandeessisu qoqqobbii dinagdee cimaa darbeera. Doonaald Tiraamp kaayyoon waraana Iraan erga galmaan gahaniin booda sirni mootummaa Kuubaa kan jijjiiramu ta'uu akeekkachiisaniiru. Wanti Kuubaatti ta'aa jiru ajaa'iba waraana Iraan waliin taasisaa jirru erga xumurreen booda sirna mootummaa Kuubaa jijjiiruun gaaffii yerootis jedhaniiru. Tiraampii fi michuuwwan isaanii irra deddeebiin Havaanaa doorsisaa kan jiran yoo ta'u qoqqobbii cimaa dinagdee taasisuun mootummaa kooministii biyyattii fonqolchuuf kan kaayeffatedha jedhaniiru. Erga mootummaan Ameerikaa pirezidaantii Veenzuweelaa Nikulaas Maaduroo buuteen booda biyyattiin boba'aa ishee gara Kuubaatti ergaa jirti kan jedhan pirezidaantii Tiraamp kun guutummaatti kan adda citu ta'a jechuun akeekkachiisaniiru. Gama hundaan milkaa'aa jirra. Sirna mootummaa kiyya duraaniitiin waraana cimaa ijaareera. Amma kanatti fayyadamaa jirra. Waraana ijaarame kanatti fayyadamuun faayidaa guddaa argamsiisa jechuun pirezidaantii Tiraamp sababa giddugaltummaa addunyaa irratti taasisuuf ibsaniiru. kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya Amaaraa Miidiyaa Koorporeeshiniitti raadiyoo Amaaraa sagantaa afaan Oromootiin oduun har'aaf qabannee itti fufeetii jira. Ammoo oduu ispoortiitti ceenaa ammas nu faana turaa jenna. Itoophiyaan yeroo jalqabaatiif dorgommii atileetiksii idila addunyaa keessummeessuuf ta'uu ibsame. Itoophiyaan yeroo jalqabaatiif dorgommii atileetiksii idila addunyaa akka qopheessituuf atileetiksii addunyaatiin carraan akka kennameef himameera. Dorgommiin Itoophiyaa keessummeessitu kunis waan deemiiting akka ta'e federeeshiniin atileetiksii Itoophiyaa beekseera. Itoophiyaan dorgommicha eebila 10 bara 2018 magaalaa Addis Ababaatti akka keessummeessitu kalaandariin atileetiksii addunyaa keessatti hammatamuun himameera. Dorgommichi kan ogeeyyii olaanoo atileetiksii addunyaatiin durfamu waan ta'eef ogeeyyiin atileetiksii Itoophiyaa muuxannoo gaarii akka qoodataniif carraa'uma jedhameera. Dorgommii kana irratti atileetonni biyyoota garaagaraa kan hirmaatan yoo ta'u badhaasa olaanaas qaba jedhameera. Taphoota Pirimeer Liigii Itoophiyaa torbee 22ffaan Dirreedawaan morkataa isaa yoo injifatu Adaamaan Hadiyyaa Hosaanaa waliin qixa bahe. Taphni istaadiyeemii Yuunivarsiitii Hawaasaatti Hadiyyaa Hosaanaa fi magaalaa Adaamaa gidduutti taphatamee galchii tokko qixa xumurameera. Sa'aatiidhuma wal fakkaatatti tapha istaadiyeemii saayinsii fi teekinooloojii Adaamaatti taphatameen magaalaan Dirreedawaa galchii 2-1 Maqalee Sabaa Andartaa injifateera.
waancaan dubartoota Afrikaa dheereffamuun isaa dubbatame. Hirmaannaa biyyoota 12 irraa gara biyyoota 16tti kan guddate waancaan dubartoota Afrikaa qopheessummaa Moorokootiin akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2026 bitootessa 17 hanga ebela 3 bara 2026 kan adeemsifamu ta'uu kaaf beeksisee ture. Kaaf dorgommiiwwan walitti dhufuu isaanii gaaffii naaf haa dheeratu biyya qopheessituun ka'uu fi haala yeroo siyaasaa giddugaleessa bahaa jiruun dorgommichi dheerachuu isaa beeksiseera. Kanaaf dorgommichi nagaan jalqabamee milkiin akka xumuramuuf sagantaan dorgommii ammaan dura bahee akka dheeratuuf taasifamuuf kaaf beeksiseera. Haala kanaan waancaan dubartoota Afrikaa akka lakkoofsa Awurooppaa adoolessa 25 hanga hagayya 16 bara 2026tti adeemsifamu ta'uu Konfedereeshiniin Kubbaa Miilaa Afrikaa kaaf beeksiseera. Tapha waancaa Pirimeer Liigii Ingiliiz adeemsifameen Arsenaal kan milkaa'e yoo ta'u Siitiin qixa bahuu dhagahame. Pirimeer Liigii Ingilaand torbee 29ffaa irratti qabxiiwwan galmaa'an dorgommii waancaa caalaa ta'isaniiru. Arsenaal Biraayitiin 1-0 injifateera. Arsenaal injifannoo galmeessisuun qabxiin isaa yoo fageeffatu Siitiin immoo gufateera. Arsenaal tapha isaa sadaffaa walitti fufuun injifateera. Tapha isaa 300ffaa kan taphate Bukaayoo Saakaa goolii galchuun Arsenaalota harka caalmaa qabxiitiin hoogganummaa isaanii akka cimsatan taasiseera. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya oduu har'aaf jennee osoo hin xumuriin dura hangafoota oduu keenyaa isin yaadachiifna. Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Dawwee Harawaatti guyyaan ayyaana dubartootaa kabajamaa jira. Dhaloota dhufuuf bilisummaa eenyummaa ni dhaalchifna jedhuun bulchaan olaanaa godina Walqaayitt Xagalee Saatit Humaraa obbo Asheetee Damillaa hubachiisan. Dargaggeessa aadaa, duudhaa fi safuu beekee hawaasa keessatti fakkeenya gaarii ta'e horachuun dirqama seenati jechuun hooggantuun biiroo dargaggoo fi ispoortii naannoo Oromiyaa Aadde Roozaa Biyyaan dubbatan. Ijaarsa biyyaa saffisiisuuf dhaabbileen hawaasaa siivilii dammaqinaan hirmaachuu qabu jedhan. Sadarkaa ministeera muummee itti aanatti qindeessan giddugala ijaarsa sirna diimokiraasii fi pirezidaantiin itti aanaa paartii badhaadhinaa obbo Adanfaara. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waraana Iraaniin booda sirna mootummaa Kuubaa jijjiiruun gaaffii yerootii jedhan. Kanneen jedhan hangafoota oduu keenyatti raadiyoo Amaaraa sagantaa afaan Oromoo irraa oduu guyyaa har'aaf qabannee kan dhaggeeffattan ture. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Sagantaalee keenya afaan waliin turtii gaarii.